Bidhaati diinii taribat yadaaka akka Rasuulli filannoo keessatti filannoon ati godhuu qabdu dubartii diinii qabdu jedhan. Dubartii diinii jechuun ammoo ta akkami jennaaniin ta yookaa hadiisa riyaada matnii arfan fixxe jechuu miti. Akkas. Ta Rabbiif sujuuda gootu. Ta Rabbi gatiin maalummaa Rabbii isii biratti guddina Isii qabu. biratti beekkame. Ta akkasii san laalladhaa jedhan. Abboota akkasii Rabbi isinitti haa qabu. Aamiin. Dhiira akkasii isinittillee Rabbi haa qabu. Aamiin. Waa takkittii waan hawaasa keenna keessatti beekkame tokkotu jira. Hayyee. Osoo amma fakkeenyaaf amma isin nama keenna. Hayyee. Agartanii? Hayyee. Akka nama tokkootti nutti dhagahame isin fuudhuu dhabuun keessan. Hayyee. Maaliif jennaaniin namni jiruu keessa oolu beeka malee yoom akka addunyaa kanarraa dabru hin beeku. Beekama. Osoo har'a ammootuu osoo isin hin fuudhin addunyaa kanarraa dabartanii nutti dhagahama. Waa isinirraa arguu qabna ree. Ilma bakka isin bu'u, ka isin taru isinirraa arguu qabna. Osoo amma har'a Sheeh Ibsaan ka'ee badaa hintala takka laalladha jedhee yoo isin laaltanii biraa deemtan balatu bu'a. Bara akkasi laallata fuudhatti beeka waan taateef namni keenya. Ilaalchi sirraa'uu qabu kun. Ilaalchi sirraa'uu qaba. Ilaalchi kun Wal laallachuu wal fuudhuu miti. Wal laallachuun Wal fuudhuu miti. Wal laallachuun ammallee wal laaltanii wal dhiisuun wal tuffiillee miti. Wal tuffiillee miti, qaadhimaalleen jaartii miti. Rasuulli keenya salawaatu Rabbii wa salaamuhu aleyhi dubartiin nama tokko jaalattee si jaaladha jechuun har'aa miti duruma jira. Ila gartanii amma Beekama. hedduun amma dubartoota tennaa Sheeh Ibsaa keenya kanatti osoo heerumnee hin jetti. Ila gartanii bara dubbiin dubbii garaa nama nyaattu waa mara naasawan jechaaf jenna. Itti dhuftee Rasuulaan isinitti heerumuu barbaadaa jetteen hin jaalatte. Jaalala jaalatte san dubartiin ibsachuun rakkinna hin qabu. Beekama. Karaa sirriitiin, Karaa adabaatiin, sirriitiin. safuu eeggattee. Itti dhuftee Rasuula gaafannaaniin isinitti heerumuu barbaada ka jettu yaada kanaa dhiyeessite. Rasuulli miilarraa kaasanii haga gubbaatti ilaalan mucattii. Fasawwaba an-nadara thumma xa'xa'a Ra'sahu. ra'sahu. Salawaatu Rabbi. Miilarraa qabanii haga mataatti ilaalan wayta isiin isinitti heeruma jetteen. Isin barbaada. Innii wahabtu laka nafsi jetteeni bara. Akkasi. Heerumnuun xiqqaata. Lubbuma tiyya tanaa isiniif uf kennee jetteen birriillee hin barbaadu, mallaqallee hin barbaadu, an isinuma barbaadaa jette. Subhaanallah. Ila gartanii bara dubbiin dubbii garaa nama nyaattu. Nama jaalateef, nama jaalatee beekuuf jechuudha. Ka jaalatee hin beekne rakkinna isaati. Nama jaalatee beekuuf namatti dhufanii ani lubbuu tiyya sii kenne jechuun dubbiin dubbii cimtu. Sirrii. Wayta isiin jecha kana jetteen Rasuulli miilarraa qabanii haga mataatti ilaalan. Wayta laalaniitiin hin jedhan ani nabiyyii Rabbiiti, ani sheekkotaa, nama kabajamaadha, nama diinii Rabbiitiin deemu akkamitti si jaaladha naan jetta. Sanuu nama keessatti osoo addallee taate baraa homaa miti. Ummata keessa sahaabaa jettu. Ummata sahaabaa keessatti itti dhuftee isin jaaladhaa jettee. Maa akkana nama keessatti maa akkana naan jetta. Yoo jaalatte addatti natti hin dubbiftu, manatti natti hin dhuftu, abbaa hin qabdu, fira hin qabdu, maa natti hin ergatin hin jenneen. Hin jenne. Miilarraa qabanii haga gubbaatti ilaalanii ima callisan. Hin dubbanne. Wanta akka hin dubbanne. Dubbachuu dhabuun sun amma maal akeeka? Osoo dubbatani wanti isaanii hin ta'in jira yookiin qaama isiirra, haala isiirra wanni Rasuula Rabbiitiin ta'in jira ta'a tarii. Yoo dubbatan jechi isaan isii deebisan jecha onnee isii keessaa umritti hin baane. Hamile caba. Hamile caba. Dubartii Rasuulli Rabbi aleyhi salaatu wassalaam birciqootti fakkeessan. Kuffa anil qawaariir jedheen gaafa kaan anjashaadha Rasuulli, Anjashatal Habashii. Isa Rasuula shi'irii jedhaa deema sagalee yadaloo qabduun akka nashiidaatti Rasuula Rabbiiti jedhaa isaa deemu dubartoota maali gaalli akka malee gulufeeni jennaan kuffa anil qawaariir jedhee Rasuulli Rabbii dubartii qalbii isii qalbii birciqqootti fakkeesse. Asitti Ibnul Qayyim waan jedhe qalbii dubartii birciqqootti fakkeessuun hikmaa gara afurii of keessaa qaba jedhe. Tokkoffaa birciqqoon yoo hin dhiqin yoo qaqqabanu xuriidhaan yoo suxura. Dhidhiquu fi tottolchuu fi too'achuu barbaachisa jechuudha. Lammaffaa birciqqoon homa xiqqootu isii cabsa. Wanni xiqqoon dhakaan xiqqoon takka illee yoo irra buute ni cabdi. Xiqqoma lafa buunan ni cabdi. Kanaaf qalbii dubartii illee homa xiqqoo cabsa jecha keessatti gocha keessatti akkuma dhiira dhiiratti haasoftuu fi hiriyaa keetitti haasoftutti jechoota osoo hin mazzanne osoo edit hin goone jecha osoo hin hagam hadhaawa hagam mi'aawa hagam waa ijaara hagam waa diigaa hin beeyne jechoota misaa'ila fakkaatu gadi dhiisuun dubartii biratti qalbii dubartii cabsa akka malee. Rasuulli Rabbii dubartii qalbii isii birciqqootti fakkeessuun. Inni biraa birciqqoon ni bareeddi. Rasuulli Rabbii huraleeyni itti fakkeessan dhukni miila isii yoo asii ilaalan waan keessa mul'atu fakkaatan jenne Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Kanaafi akkuma birciqqoo namni fageenyaa yoo ilaalan bareedu qaqqabuu fi dhiquu tottolchuu fi bakka sanuu birciqqoo wayita qabatanii lafa dhakaarra deeman akka itti qabaa jabeessan. Har'a dubartii qabatanii hawaasa har'a keessa jiru keessa deemuun akka nama birciqqoo qabatee dhakarra deemuuti yookiin killee sirriitti qabachuu barbaachisaadha. Haasaa keessan deebi'aa. Dubbiin dubbiima teessan tana miira dubartii eegurraayi waan jedhurraa isinillee kana dubbattan. Sirriidha. Osoo Rasuulli wayta san lakki Deebii wayii. mucattii ati deebii kenen naan Kana rakkoo taane qabda. naan Ati kana taane rakkoo qabda jechuudha dubartii jedheeni. akkanaa ani hin barbaadu ani nabiyyiidha ati naan fakkaattu osoo jedhaniin Hamilee hamileen isii caba. cufe Daaraa cabee ta'a. jira. Daaraa ta'a. Ilaa yawmil qiyaamatti jecha san hin dagattu. Rasuulli maal godhan ree? Dubbii san guutuu ima callisan. Kanaaf obboleewwan keenya, nama tokko, nama jaalatu tokko itti dhuftee si jaaladha jechuun waan takka hin qabu. Inni cal'isuun sun ammoo tuffii isiitii miti. Akkasii miti jara. Inni cal'isuun sun tuffii isiitii miti. Jireenyi kun ammootu, jireenyi wanni fuudhaa heeruma jedhamu kun waan miiraan itti seenanii miiraan keessaa bahanii miti. Wanni jiruudha. Ilmaan walitti horuutu jira. Gosti wal keessa seenti. Hayxi ammootu jaarsaaf jaartii jidduutti argamtu haqa guddaadha. Ba'aa kana guutuu isaa waliin keessa taruu hin dandeennaa jedhanii akkasitti yoo ittiin deemin, homa akkanatti karaa gubbarra koottu takka waliin teennee boodan deemtan waan akkasitti deemaatii miti. Kanaaf isii sanillee booda Rabbii ima hireef. Achi ol ka'e egaa tokkoma. Eegasii hin ta'in sahaabtichi achi ol ka'e bar Rasuulli Rabbi ilaalanii callifnaani. Eegasii hin In lam ta'in. yakun bika haaja zawwijnii haadha. Yoo hajaa irraa hin qabaanne garuma kiyya qabedhee Rasuula Rabbiitiin alayhi salaatu wassalaam. Yoo tokko hin qaanfanne. Kunillee asirratti illee bara waan ajaa'ibaattu jira. Rasuulli ilaallatan. Amma namni keenya waan akka isan baraan dida. Rasuulli jalaa callisanii hin agarre. Isa ammoo mi'attiin dasetti. Faallaa bara wanni waan garagaraati. Namni dahaa godhatan. La. La. Waan garagaraati. Isiin Rasuulaan itti dhuftee isiin jaaladhe jetteen. Rasuulliin callisan. Inni ammootu akkasumatti qaata jaalalli isa qabdi. Faallaa. Bara jaalalli tuni kal a'maa jedhanii akka nama ija hin Bal'aadha. qabneeti. Min an-nazari al-uulaa jedhanillee ammallee takkitti agartee faa jaalatta. Inni asuma taa'aa waytuma Rasuulli jalaa cal'isanii argee, in lam yakun bika haaja fazawwijniihaa jedheen. Yoo hajaa irraa hin qabaatin natti fuudhaa jedheen. Asirraa ammallee ulamaa'iin Islaamaa maal fuudhaniiyyu idaa dubartii ijaan dhahuun yeroo garii ija itti babaasanii akkanatti ija Laalaa walii ooluutu ittiin hin taane. laaluutu hin taane malee bakka haajaati silaa amma kaa inni isiin ajnabiidha maa laaltan jenneen Rasuulli achitti illee isiin anatti dhufte ati maa laaltan jenneen inni illee waa keessa jiraa arganii mitiire achumatti dubbate natti fuudhaa jedhee nama. Rasuulli abbaa nama maraatii mitiire dubbitti seenan. Miskiina ammoo waan qabu waan garaa nama nyaata. Hatta Qur'aanni bakka kanatti dhiifama. Waqul lil mu'miniina yaghuddu min absaarihim minii tabciidiyyaa jechuun ija isaanii irraa gadi haa qabatanii jedhe. Jechuun asitti amma miniin tun ulamaa'ni jechi min jedhu kuni irraa jechuun kuni osoo waqul lil mu'miniina yaghuddu absaarahum ija isaanii gadi haa qabatanii jedhe silaa kasa qiyaamaa nu buute jedhan. Maaliif jennaani? Danda'amu. Hin danda'amu. Tokkoffaa namni garamiin bultii ijaarrata? Garamiin haa intala isaa taatu laallata? Lammaffaa dubartiin fira kee keessa dubartii jira. Dhiirri dubartirraa ija gadi haa qabatu osoo jedhe Rabbi guutumatti dhorke silaa dubbiin baddeedhan. Min absaarihim jedhee tabciida godhee irraa muraasa jedhe. Ayyee. Waan ajaa'ibaati. Waan isin jettan kana irratti maal yaadatte? Gaafa wayii sargii wayii dhayne asumatti. Edaa wanni akka tasaa wayii ta'ee viidiyoon fuudhame. Wanni ree Itoophiyaadha, jireenya biyya keennaatii miti, bara akka biyyaatti jiraatani. Jennaan sheekota bakka dubartiitti dhiyaattanii jennaan dubartii sanuu quba hin qabnu kuroo nuyi ahuma ummanni wayita dhufeetiniin jedhe namni Walitti duute. wal gahee achi deemaa miti. Inni haasawa jabeessinaaniin bara sheeka Itoophiyaa jirra. Baajaajii fi dubartiifuu kara deemnu hin dhabne. Namni yoo lafa laalee akkanatti dubartiin argu Itoophiyaa keessatti lafa dhaha mataa Takkaa isaatii dubartii waan si taate. bu'a takkaa situ baajaaji Situ bu'a. baajaajitti bu'a waan taateef akka isin biyya isin jirtanii sanitti namni biyya keessa jiru kuni akkasitti gamaa gamana waa laalaan deemu akka lafa hin dhoowine eeggataa deemaayyuu. Ka jedhu yaada akkasii sana ammootu deebii akkasii san walii goone. Kanaaf haqiiqatan Islaamummaa keessatti wanni jireenyatti fakkaatu hin jiru. Wanni jireenya ijaaratutti wanni fakkaatu hin jiru. Obboleewwan keenya marattu jireenya isaanii Rabbitti haa ijaaru. Wallaahi Rabbi isinitti haa ijaaru. Jireenya ijaarachuu jechuun gadi dhaabachuudha. Ammootu jireenya yoo hin ijaaratinillee carraan argamee jechuudha. Yoo hin ijaaratinillee isinitti hin dhagahamin. Jannanni qophii jennaan ishee. Ee wallahi, ee wallahi. Wazawwajnaahum bihuurin ciin. Bihuurin ciin jedhan. Akka waan dubartiinuu achi keessatti ilmaan argatan jannanni kun hedduminaan bakka bashannanaati. Bakka bashannanaati iyyuu. Bakka bashannanaati. Addunyaa kanarratti Rabbi wayita maa laa aynun ra'at walaa udunun sami'at walaa khaxara alaa qalbi bashar. Dhiyoo tana amma isin Dubaayin deemtanii galtan. Ijoolleen teenna maasha Allah tabaarakallah akka gaarii simannaa isinii gootee achi Shukran, jazakumullah. Galtan. Mara isaaniitu Rabbi isaan haa kabaju. Rabbi isaan haa kabaju, ee wallah. Biyya sanittuu wanni isin agartan abaaboo meeqa naan jettan sila? Abaaboo gosa 1,000,000 bakka abaaboo gosa 1,000,000 abaaboo gosa gargaraa 1,000,000tu jira Dubaay keessa 1,000,000. Dubaay keessa magaalaa Dubaay jechuun. Bakka Jannata fakkaatu. Jannanni yoo sun akkas taate jannanni hoo maal fakkaattii naan jettanii bara. Sanirraa kaaftanii gaafa Rabbi ammootu walaa khaxara alaa qalbi bashar maa inni wanni sawwaruu Waan danda'amu sammuun jiru namaa bara. Sammuun namaa amma dhiyeessuu hin dandeenye. Waan har'a addunyaan jaalala jettee roomaansii jedhanii roomaansii jira jannata keessa. Roomaansii jechuun haraamaa miti karaa halaalaatti yoo dhufe haraamaa miti. Yatanaazacuuna fiihaa akwaaban birciqqoo wal harkatti qaban jedha Rabbi. Warri janna jaarsaaf jaartiin birciqqoo wal harkatti qabanii, birciqqoon jannata keessa hanqattee osoo hin taane, jaalala mi'aa waan akka har'a addunyaan romance jettee waamtu san jechuu jannata keessa jira. Jannanni ardii bashannanaa, biyya bashannanaa, biyya wanti namni fedhuu fi namni ni fedha jedheetu yaadee hin beekne keessatti Rabbi walitti waliin gahe. Warra jannataa san Rabbi nu haa taasisu. Asirratti dhaamsi qabnu, namni yeroo fuudhaaf achi garagalu wantoonni eeggatuu qabu, maaliif waan hin dalagin, maaliif itti nu ajajja kan jenne, waan ofii dadhaban gaaf garii dhaga gaafa Rabbi namaa laaffisutti namaan jaalachuu numa jirti. Eega waan ofii dadhaban namaan jaalachuun jirti. Maaliif jennaan, sheeyini waan himu kan hunda dalaguu hin danda'u. Namni kamuu waan himu dalaguu hin danda'u. Saniif ammoo waan himanitti dursanii dalaguun waan itti hafee miti, Rabbiin biratti illee jaalatamaan isa. Namni wayita fuudhaaf achi siqu, achi garagalu, wanti laallachuu qabu, namni takaafu'a yookiin taqaaruba waan jedhamu jira. Namni xiqqoo waan walitti dhihaatuu qabu ta'uu qaba. Qaroominaan isiinii fi innis qaroominaan walitti dhihaatuu qaban. Magaalaa jiraatuuf baadiyaa jiraatuudhaan qaroominaan xiqqoo walitti dhihaatuu qaba namni. Umriidhaan xiqqoo walitti dhihaatuu qaba namni. Walitti guutuu ta'uu qabaa miti. Shari'aalleen hin dhooggitu immoo, dubartii ati waggaa 25 taatee waggaa 40 fuudhuuni Rasuula Rabbiitu durse, hin dhorkamu. Dhorkamaa osoo hin taane garuu hedduu sababa bultii kan diigu kan ta'u, yeroo hedduu inni isii takkaa barumsa takkaa barattee hin beekne, isa immoo profeesarummaa Kafa'aa waan jedhamu. Inni takka isiin barumsa barattee hin beektu, barumsa waan jedhamu takka irraa hin dhageenye. Inni immoo barumsarraa fiixee beekumsaa jira. Gaafa kana uummanni kun waliin galu. Abada, abada waliin galu, azaaba. Isii takkaa baadiyaa dhayitee hin beekne. Isa takkaa magaalaa bahee hin beekne. Magaalaa dhufee hin beekne. Uummanni kun umritti waliin galu. Yoo Rabbi walii galche malee. Kanaaf wantoota walitti nama dhiheessu, wantoota walitti nama dhiheessu umrirraa, ilmirraa, bilchinarraa, amma hamma ta'e qaroomina magaalaa jiraachuu yookiin baadiyaa jiraachuurraa hamma ta'e, namni wayita fuudhaaf achi garagalu qabxiiwwan kanallee of keessatti ilaallatuu qaba. Laallachuu qaba. Zarii keessattis, wayita fira keessattis waa laallaalatu, fira garii keessa ka Rabbiin mokkoree rakkoo adda addaa qabantu jiran. Amma gosa hin horre jira. Gosa keessa. Gosa kanallee ofirraa laallachuu qabda. Gosa hin horre, gosa Rasuulli Rabbii tazawwaju luluuda waduuda, dubartii deessu fuudhaa jechuun haadharraa laalan yookiin immoo gosarraa laalan jechuudha. Dahuu san wayi isiin deessee amma dura check taatee jirti, hin jirtu bar. Isii haadha deesse, baay'inaan deessee beeytu, dhaltee beeytu jechuudha. Akka naannoo Harargeetitti akkasuma gosa keessaallee. Ammallee achi keessa laalatan, amma gosa garii, nama garii maqaa dhahuu fi bakka adda addaa namoonni qabaa Rabbitti nama mokkoraa, gosa budaadhaan beekamu jira gosa kana keessa. Ija qabu. Subhaanallah. Tokko dhiyoo kana miidiyaa Nuural Huda irratti dhaddacha jaalalaa irratti gaafatee ture. Wayita ani nikaa godhadhee, waan hunda fixee, nikaa godhachuudhaaf dhiyaadhe, wayita ani maatii qoradhu, maatiin isaanii guutuu warra ijaan nama waraanu kanadhan, summii ijaa qabu, budaadha jedhu. Kasaara, halaaka. Halaaka. Akkam godhaa jedhe, subhaanallah, halaaka kun. Wantoota akkanaa kan namni yeroo ammaatti online'umarraa wal baratee, namni osoo maatii wal hin qoranne, booda bultii hamaa, hamilee daaraa wal godhuu, hamilee wal cabsuu, qabeenyi keellee gara maletti si harkaa tamsa'uu, gara malee si harkaa qisaasa'uu ta'a waan ta'eef, maatii kee isiilleen isa haa qorattu, maatii duuba inni illee haa qoratu, islaamummaadha. Wanni kun waan daqiiqaa 5 yookiin baatii 3 4 wajjin jiraatanii miti. Yoo Rabbi fedhe fiqir iska maqaabir jechuun sunuu sirrii mi bar. Warra duniyaa qofa gubbatti duniyaa qofa qabutu iska maqaabir waliin jedha malee, jannanni iska jaalalli iska jannat. Haga jannataati. Haga jannataa deemta malee maqaabira qofatti waan dhaabbatu miti. Iska jannat. Iska jannatee. Mu'min al-maqaabir. Maqaabiratti hin dhaabatu. Maqaabiratti hin dhaabatu, waan qabriitii miti. Kanaaf wanni waan laafaa miti. Waan jarjaraan walitti dhufanii jarjaraan adda fiiganii miti. Online gubbatti qofa wal laallatee, wal jaallatee, osoo duuba wal hin qoranne booda qilee wal buusa waan ta'eef, gosa walii qorachuun, fira walii laallachuun, background walii laallachuun of duraaf nama sirreessa. Ammoo namni bultii ijaarratuuf deemu walitti kijibuun waan booda qabatamaan argu ta'a. Irra badaan isaa, irra badaan isaa. Waan booda qabatamaan argu ta'a. Inniin takkaa mana ijaarratee hin beekne mana qaba jedhee. Isiin takkaa maallaqa hin qabne hin qaba jettee. Waan booda qabatamaan baatii takka booda gaafa ni kenni argamee walitti dhuftan arguuf jirtan, har'a kijibuu jechuun ummata jireenyi isaanii waliin maluu miti. Seenaa ajaa'ibaa isinitti haa himu. Ayyee. Waan kijibaa kanarratti. Ayyee. Yaani duraan daaspooraa ture akkuma nama tokkootti. Ayyee. Mucaa wahii nama akkanaa akkanaa dubbachuu heda. Bara dubartiidha. Maqaa natti dhahee, jihaa biyya keessanii sanii beeytaa naan jedhe. Maqaan sadaa ittii miti yeroo Oromoo maqaan sadaadha jennaaniin waan kijibaatiif jedha. Waliigala waa maraa fixan. Waliigala waa maraa fixan. Nikaahaaf deemaa jiranii beeku. Naan jennaaniin amma sii gaafadha jedheen. Deebi'ee waan san nama akkanaa akkanaa beeytanii ani garuu hin beeyne. Bultii ijaaruu fi nama akkanaa akkanaa wajjin jedhee wayta an gaafadhu hin beeynaa akkana akkana naan jedhan. Wayta natti himan akki mucaa wajjin haasawanii fi akka ani beeku gara gara tahee argame. Osoo ammootuu bor jireenyi suni argamee wal fuudhanii jireenya sanitti yoo seenan waan san har'aaf yoo biyya ambaallee ka jiraatan taate gaafa biyyatti galaniitiin jedhan qabatamaan argan. Namni keenya amma fakkeenyaaf osoo jaartii biyyaa qabu biyya Arabaatti yoo bahe an takkaan fuune jedhee fuudha. Egasii dubbiin suni deemtee deemtee hin baate wajjaan bahuutu dhufa. Isin yoo ka duraan biyya jireenya biyyatti ijaarrattee an takkaan heerumne jettee heerumuu dandeetti. Gaafa san waan san yoo inni dhagaheetiin jedhe gaafa awwalaa maaliif na kijibde jechuutu dhufa. Jireenyi diigamuutu dhufa. Waan akkanaa kana keessatti eeggachuun hedduu barbaachisaadha. Wanni kuni jiruudha waan taateef. Jaalalaa miti bara. Amma tokkoffaa ka namni keenya jaalallee jedhee waliin jiraatu nu kijiba. Kuni wanni jaalala jedhamuutu hin jiru. Jaalalli haqaa ka Rabbi irraa dubbate waja'ala baynakum mawaddatan wa rahma ka jedhee Rabbi irraa dubbate ka bultii ijaaratanii inni kara abbaa isii ergatee akkasitti wal fuudhan sani malee ka jaalala isaa fi inni qofti jedduun geegessan kuni haraama malee kuni jaalala hin jedhamu. Jaalallee qabdaa jaalallee qabaa kuni wanni jaalala jedhamu jiru kana keessatti. Dubartirraa wanni ilaallatan jedhan haga tokko waa lama jedhan dubartirraa. San keessaa tokko gaafa Nabiyyallaahi Muusaa salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi itti dhuftu Madiyan. Madiyan. Dhufiinsa isatti dhufte keessatti awwalan dubartiin sun akkamitti dhaabataa turte. Hattaa yusdira ri'aa'u wa abuunaa shaykhun kabiir jette. Suuquma amma seentu keessa dubartiin bakka namni dhiiraa suuqa keessa bakka namni dhiiraa hedduu ol seene irraa duubatti lash jetti. Moo waliin seentee isa dura fudhachuuf yaalti. Bara waa hedduu keessatti ilaali. Gubbara baatee ta'a. Duuba dhaabattee suuta haga ummanni horii ufii obaafatee irraa deemu eeyte. Dhaabbattee eeyde Muusaan kana xiinxalle. Kana xiinxalle hin argaaree inni. Nama rakkatee biyyaa bahe. Lammaffaa wayta ammootu achi deebitee gammachuu inni bishaan obaaseef kana abbatti dhuftu, abbatti himtu. Abbaan deemi yaamii wayta jedhuun ala istihyaa'in jaa'at ala istihyaa'in jaa'at ala istihyaa'in. Qaalat inna abii yad'uuka liyajziyaka isaadha. Dhufiinsa dhuftee isa dubbifte san keessatti adabaan aabbicha san keessatti adabaan aabbichoon isin yaamanii koottaa. Akkasii yaamtee. Akkasii yaamtee. Adabaan. Naamusaan. Naamusaan. Safuu eeggattee. Aabbichoon isin yaamanii koottaa. Wayta abbaan ammoo Al-Qawiyyul Amiin yaada dhiyeessiteef jechuudha. Qabxiin isiin fidde laa. Qabxii isiin fidde. Al-Qawiy Al-Amiin. Al-Amiin. Jaraan waan jenne hedduu kana keessatti isin dubartiidhaa maa olii gad deemtan hin jenneen haasawaan hin tuuy. Humna isaa agarte. Amanamaa tahuu isaa agarte. Nama kana gad hin dhiisinaati. Naa qabadhu fi agartanii bara dubbiin amma akkasii. Sanuu bakki isiin laalte bakka lama. Humnaa fi amanamummaa. Amanamummaa. Haganuma namni. Namni jechuun haganuma bara. Amanamummaa tama irraa haasawaa jirtan. Al-Amiin fi kulli shay. Fi kulli shay. Gaafa amanamummaan jiraate wanni hundi hin jira. Gaafa amanamummaan nama biraa ka'e wanni hundi ka'e. Ammallee qawiyyi jechuun humni kuni humni bifa adda addaa qaba. Humna sammuutu jira, humna qaamaatu jira, humna hooggansaatu jira, humna qaamaa ka uumamaan waa kuffisuu fi dandeettii qabaachuu. Nabi Allah Musaan dandeettii isaa bakki isin argite eessa? Dhakaa namni 10 ol fuudhuu hin dandeenye. Nabi Allah Musaan kophaa isaa ol fuudhee achi darbee jara baasee fuudhee itti qolofee egasii thumma tawallaa ila dhilli gara gaaddisaa achi siqee Rabbi. Kanaaf nu biraa sa'aatiin sa'aatii salaataatillee azaanaa fi iqaamaa jidduu jirra. Akkuma tasaa ni jirraa osoo hin ta'in akka jirru hin beeytanii akka isin jirtan laaluu fi gaaf garii akka nu jirru haa quba qabaattanii fi miti gaaf garii ka dhufan. In jirtaniyyuu isinillee laaluu fi ijoollee keenya ijoollee Saudi Arabiyaa mana hidhaa keessatti nama gara 100,000 jalatti dhihaata bakka adda addaa keessatti namni meeqaatama achi keessatti dhumee rakkatee namni meeqa achi keessatti dararamaa jiru akka itti dubbannuufillee waan jennullee wallaalle. Namni hidhaa keessa ture azaaba san dhandhamee mana hidhaa Su'uudii jechuun maali yoo jedhani Sheikh Sa'ditu irraa himuu danda'a an irraa haasawuu hin beeku garuu achi laalee qalbiin namaa bakka san of buuftee of laaltu an amma fakkeenya mana hidhaa san keessaa firan qaba mana hidhaa Su'uudii keessaa firan qaba ijoollee biyya keenyaatu jira biyya keenyaa fi fira qabaachuuf miti kana laalesseef ilmuma namaa tahee kaafira maan taane karaa hin taaneen zulmamuu Rabbi hin hayyamu. Rabbi hin hayyamu. Waan jennuu fi akka dubbannullee hin qabnu. Ijoollee mana hidhaa Su'ud Arabiyaa keessaa sagaleen keenya lafarratti eenyuun birattuu hin dhagahamu sagalee illa ilallah Rabbiin biratti. Gara mahkamaa, mana murtii ol aanaa Ilaahiitti ol isinii fuune, kilaaseera keessan marree mana murtii dachee irraa baafne, dachee Rabbi, gara Rabbiitti ol, ol, ol ergine waan ta'eef, murtiin yeroo gabaabduu keessatti murtiin isin achii bahu, haga achi keessa turtan kasaaraa isin mudattan, dhibee qaama keessan tuqe, beela qaama garaa keessan gube, yaada sammuu keessan bilcheesse san irraa waa hundaan bakka isinii buusu wajjiin, ulfinaa fi kabajaa wajjiin, boojuu guddoo wajjiin, Rabbiin hatattamaan yeroo gabaabduu keessatti osoo hin turre Rabbi achi keessa hunda keessan isin haa baasu. Rabbi irratti herreegadhaa, waan taatan, waan isin mudate herreegadhaa. Rabbiin biratti wanni Rabbiin bira kaa'atan hin badu. Yoo beeloftanillee Rabbi irratti herreegadhaa. Homaa waan badii yoo tare, namni afurii shan waa balleessee maqaa nama saniitiin namni hagana gahu hidhame malee, hundi ummata kanaa hidhame jechuun hin danda'amu. Haadha ilmaaniitu achi keessa jira. Manguddoo mataan arrii ka jireenyi isaatu isa nyaate, jireenyi isa nyaate achi keessa jira. Akka itti haasofnuu fi eenyu maal maal irraa akka haasofnu nu dhiba waan Namni ta'eef. Bara namni biyya karaa kana, wallaahi waan garaa nama nyaataati. Waan akkanatti dubbatanii miti. Rabbi achii haa baasu. Cinqaa namni mana hidhaa san keessa jiru. Baraa gariin ka ujoollee asii biyyaa qabu, duraan ujoollee sooruuf biyyaa bahe. Ka yoona maatii waan nyaatan waan dhugan hin qabne, inni mana hidhaa keessa jiru.